kiyaachi siqinarraan bayini. Way ajaa'ibaa bara. Okay. Bareedaadha. Geemii qabadhu kan dhumaan taphadhaan maniin ba'a kana booda. Sirbi. Ani sirbi. In sirbi. Hayyee ta'e akkasumatti. Ay, boy, jirta maal taati? Ay, akkas taa'ee akkasidha. Yeroo Oh, ya. Awas kasih surah kia pakai macam mana? akkas arrafee taa'ee yeroo akkasidhaatti gittii dhugaati. Anji, Maki. Jirta? Ini jira. Hai maal taati tigaru? Anis beekaa miti bira akkas calluma jedhee akkas yeroon zeeru gixximii dhufe nanna'e. Si agaxxamu bu. Tawa dhumaati kun amma. Komantiin na kofalchiisaa jira. Labsii goota kuette. Ara guys push godhaa tapha dhumaa mo'uu qabna. Tapha dhumaadha mo'uu qabna guys. Hundumti keessan push naa godhaa. Push godhaa hundumti keessan. Tapha dhumaa anis taraa koo suuraa koo kan biraa godhachuu qabna. ገብቶልሻል። ኧረ ላሽ እንደዛ አይደለም። እሱ የምንሽ ነው። ጀስት ፈታ ነው። Jaalatamuu malee jaaladheen beeku kanaan dura dhibii nama jaallate amma reefuun argaa jira. Nazuuko jaalatamuu malee jaaladheen beeku kanaan dura dhibii nama jaallate amma reefuun argaa jira. Jaalatamuu malee jaaladhee kunoo naman karaara. Nahina barene malo ya baredu kiyani shabira. Guys push godha. Nazuko kashtiko ulfad najiradu kashti lubu. Abdi Leilu. Nazu. Thank you Bredo Kia. Thank you. Warra asirra jirtan aanaa follow naaf godhaa please. Follow naaf godhaa warra giftii naaf kannaa jiru jararraa gubbatti follow godhaa hunda isaaniitu. Hundumti keessan Nazuu MTF Abdii follow naaf godhaa.
Qoy nazu aniyyuu follow siin goone. Kunoo nazu koo si godheera. Follow dhammoo waan biraan miti. Inta koo saattariin maaki ani follow hin jedhe waan biraan jennu. Liduu. Uummata keenya namoota 3,000tu jira. Asirratti wanta kan dubbachuu barbaada. Uummata keenya kan Wallaggaa keessatti dhumu jiru akka yaadattan sagalee akka taataniif please gizee hunda akkuma dubbadheen jira uummata keenyaaf sagalee taa'aadha. Rakkoo tokko malee Wallaggaa ta'uun yakka ta'ee jira sa'a tanatti. Wallaggaa ta'uu qofaaf ajjeefamaa jiran. Oromoo ta'uu qofaaf Wallaggaa yoo jaamte ni ajjeefamte. Wallaggaa ta'uu yakkaa miti sabboonummaadha malee. Saniifuu uummata keenya kanaaf sagalee haa taanu. Bikka jirrutti viidiyoo haa hojjennuu fi warri Ameerikaa fi Kaanadaa, Austraaliyaa, Awurooppaa bikka hundarratti argamtan hiriira akka nuuf baatan waamicha isiniif goona. Please uummata keenya haa yaadannu, uummata keenya bira haa dhaabbannu. Wanni uummata keenya hirriban dhorkitee jirti wallaahi laazim. Saba keenyaaf sagalee haa taanu. Nama 3,000 jirtanii akkam fagaatu waan takka godhuu dandeessanii yoo heddummaannee kan uummata keenyaaf sagalee taanu taane uummata kanarraa drooniin ajjeefamuu fi qawween ajjeefamuun irraa dhaabbatti. Isin galee miti. Yoo kanuma usnu taate malee yoo kanuma usne ajjechaan itti fufa malee if duuba hin deebiin uummata keenyaaf sagalee haa taanu. Please uummata kiyya kanan jechuu barbaada. Okay, adabbii. Tokkoffaa asirratti hin barreessine. Raachuu laafetti. Wallaggaa ta'uun sabboonummaadha malee yakkaa miti. Jaani uummata Oromoo Wallaggaa keessa jirtan. Hundi keessanuu Rabbiin isin bira haa jiraatu, Rabbiin isin waliin haa ta'u, warri maatiin keessan rakkoo fi gadadoo harkaa jiru hundi keessanuu Rabbiin jajjabina isiniif haa kennu, obsaa ni dabartii. Guyyaan dheeratus halkan dheeratus guyyaan bariin hin oolu akkuma jaamutti akka fedhe halkan kun dheeratunuma bari'a miti. Bariin hin oolu halkan dheeraturre bariin hin oolu waan ta'eef ni bari'a guyyaa takka. Warri dhalootaan Wallaggaa taatanii rakkoo fi gadadoo mana namaa keessatti rakkachaa jirtan haati teenya abbaa keenya obboleeyyan keenya warri jettan rakkoon teessan rakkoo tiyyaa rakkoo uummata Oromoo hundaati. Miidhaan uummata Wallaggaa miidhaa Oromootaa fi miidhaa maakiiti. Saniifuu isin waliin jirra jechuun barbaada. Okay, isin waliin jirra.